Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Wanti kolfaan jalqabee fi laaqana nama nyaachuudha. Amma sa'aatii meeqaa? Akka lakkoofsa Sa'uudii sa'aatii 7:36. Hanga ammaa maan nyaatiin hojjettanii? Nyaata firfirii faraffarannee nyaannee, nyaata Su'uudii nu dabbare yeroo sanitti. Amma immoo garaan koodii nu gaafate kaa, koodii nu gaafate akkasii. Wallaahi, subhanallah, بعد عسر يسرا jedhan. Rakkoo booda bal'ootu dhufaa jedhan, rakkoo booda bal'ootu dhufaa, Rabbiin bal'oo fidaa, kanuma jecha. Amma manguddoon kuni akkasitti mucaa ijoolleen sun akkasitti isaan tumanii, isaan raggaxanii, isaan cafacafuun suni maal fideefi? Khayrii fideef jechaadha, rizqii fideef jechaadha. Namni guddaan kun silaa nama du'aa irraa fudhatan malee nama uleen dhaannamuu maluu miti, nama uleen dhaannamuu miti. Rabbiin godhee immoo, subhaanallah, isaan uleen dhaananis Rabbiin immoo ulee ufiitiin deebii deebiseefi jechaadha. Yeroo garii beektanii, musiibaan namatti dhuftu takka duuban khayrii qabdi, khayrii qabatte dhufti. Musiibaan feete yoo namatti dhuftu duuba isii khayritu jira. Ammallee mootu khayriin hedduu yoo namaa dhufte, gammachuun boodallee musiibaan hin dhabamu jecha. Rabbiin akkasumatti hin fidini. Gadda boodan gammachuutu jira, gammachuu boodan gaddatu jira, akkasani jechaadha. Fakkeenya far'aa abboon kiyya gaafa biyyaa bayanii, yaa obboleessi isaanii du'ee ittiin himnee, hin dhoysine. Odoo isaan jiran, biyya jiran du'anii garuu hin dhoysine, ittiin himnee jechaadha. Garuu har'a gaafa biyya galanii baqa natti dhagaamanii maal jedhanii, aayyoo tiyyaan jedhe, gaafa biyyaa ba'usanii obboleessi kiyya lubbuun jira ture, subhaanallah, gaafa har'aa immoo obboleessi kiyya hin jiru jedhanii itti dhagaame jecha. Obboleewwan kiyya keessa tokko hir'atee jedhanii itti dhagaame. Namatti dhagaama. Maaliif jennaan, gaafa deemanii nagaatti dhaammanii, obboleessa ofii dhungatanii, nagaa gaafatanii biraa deemanii, gaafa galan immoo du'ee erga awwaalame booda turanii, sanuu ji'aa fi wayi, ji'a 2 guutuuf deemanii galanii jechaadha. Argitanii, gammachuu booda gaddaatu jira, gadda booda immoo gammachuutu jira jechaadha. Duniyaan akkana. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gammachuu irratti illee hin dhaabbattu, gadda irratti illee hin dhaabbattu. Gaddis hin dhufa, gammachuu illee hin dhufa. Abbaa keenya kana wallaahi yoo xiqqaate mallaqa meeqa guurameef, namni miidiyaa qabdan ni argitanii. Subhaanallah, dadhabbii isaanii waggaa meeqa Rabbiin har'aa wanni jedheef jechaadha. Har'a boqadhuu, boqonnaa fudhuu jedheeni. Wanni isaanii dhaga'e, sagalee isaanii dhaga'e, baay'ee natti dhaga'ame. Maal jedhanii? Gaafa akkasitti Sumaaleen nama fixxusanii, Abdii illeen gaafa akkasitti nama fixxusanii, ilma isallee yeroo san jalaa ajjeesanii, yeroo san baay'ee yaanii kaa, yeroo san nama hedduu, nama kumaatamaan lakkaayamu, namichi sun sababa isaan du'uu ta'ee, haadhota meeqatu abbaa warraa irraa dhume, ilmaan meeqatu yatiima ta'ee abbaa malee, nama meeqatu luuti irraa murame jechaadha. Ka amma Masarat Dhaabaa fiddee interview goosiifte kana, Abdii kana jechaadha. Dhiiga nama meeqa hanga ammaatti ka biyya ofiitirraa buqqa'anii wanni keessa, keemaa keessa yookaan immoo qorqoorroo keessa jiran jira, osoo bultii qaban, osoo qabeenya qaban, osoo lafa qaban, osoo mana qaban jechaadha. Isa immoo interview godhuun tuffii uummata Oromootii qaban nama agarsiisa moo miti? Inshaallah, Abdii illee Rabbiin addunyaa akirallee halaaka keessa isa seensisee, akkasitti warra inni azaabisanii Rabbiin haqa isaanii haa kafaluufi. Akkanuma jecha, wallaahi laziim, yoo namni tokko nama miidhe Rabbiin namaaf kafala. Amma nama kana namni miidhe akka isaatitti, mucaan sun, ijoolleen tumtee suni miite akka isaaniititti jecha, akka Rabbiitti immoo hin miidhamne, Rabbiin kafaleefii jira. Argitanii, yeroo garii musiibaan namatti dhuftu khayrii fiddee namaa dhufti. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Yoo gaddilleen dhuftee, gaddanii onnee cabanillee, khayriin namaa dhufa. Ani fakkeenya fi gaafa nin gala jedhee baqa guyyaa dhuma dhuma safaaraa deemisanii, wallaahi alazim, haamileen na cabe. Baqa humaan dubbanne, yaa Allah jedhe, kalas qoodati naa qoodde fudhee jira. Alhamdulillah, ahammi ishee daa'ima kiyyaa nagaa kenni, ana nagaa kenni, fayyaa nuuf kenni jedhee sabrii fuudhee taa'e taa'ee. Ji'an geenne wallaahi. Akkuma tasaa aabboo kiyya waa'ee processii umraa hin jalqabne, aabboo kiyya fide jecha. Maarree gaafa sani qalbiin na cabdee, baay'ee gaddee, baay'ee natti dhaga'ame. Immoo Rabbiin maaliin na kiise? Aabboo kiyya naa fiduun na kiise jecha. Kanaafiyyuu yeroo kamuu jecha, yeroo kamuu wal bira deemti. Gammachuufilleeni, gaddilleeni, duutilleen, jirulleen, dhabulleen, argachulleen. Namni hedduu yoo waa dhabanii abdii kutatan. An duraan abdiin kutadhu, garuu yeroo dhiyoo tana qofa yeroo jalqabaatiif abdii kutadhe. Inshaallah hin darba jedha malee duraan wallaa akkasitti dhibbaan dhibbatti bakka abdii kutadhee nama abdii kutatu hin ta'u ture. Garuu dhiyoo tana dhibbaan dhibbatti abdii kutadhe. Rabbiin immoo nan ganne. Maal naa godhe? Aabboo kiyya naa fide, umraa goosisiise. Maaliifi wallaahi gaafa Su'uudii kana takka jedhee dhufu aayyoon tiyyaa amaanaa natti dhaamatanii. Gadi ba'ee, ila manaa gadi ba'e, manaa gadi ba'ee karra dura aayyoonii manumatti na geegessanii, mana haaraa uumamu hin deemne, na wajjin hin qorrallee gizee rooba na hammatanii, na dhungatanii geessanii, zayitoo tiyya naan jedhani. Yoo Rabbiin biyya san si dhaabe abbaa kee umraa goosisi naan jedhani. Wallaahi haga Su'uudii jiru, Su'uudii wanni Su'uudii yoo gale na seenessu takkatti aabboo kiyyas fiduu dhabuudha. Takkattiin jechaadha. Alhamdulillah, aabboo kiyyallee Rabbiin naa fide. Ilmoo kiyyallee garatti qabadhee dhufe, dahee naa guddate. Rabbiin immoo nama ilmoo ofii harkatti qabatee nagaan qaama guutuun qalbii guutuun biyyatti galuu na haa godhu. Akkasii jechaadha. Innaa obboleessa abbaa kiyyallee gaafa na fidani firii fiizan na fidani. Yeroo sanitti qaamanii 8,000n bitamaa, processii hunda wajjin maalii kafiilli 2,000 fudhataa, 5,000 ka process 15,000, akkasitti 17,000tti fixan na fakkaate, Allahu alam wallaahi. Yeroo san bakka qaaman akka malee kanatti akka abbadamtee akka amma rakkastee tanaa miti. Nama obboleessa abbaa kiyyaatiin maal gotaa fiddaa, ilmoo teen fidattu, ijoollee keen fidattu jedhanii, hatta namni birallee maaliif isii fiddaa, maal akkas, wallaahi waa meeqa jedhaniin. Abba guddaa kiyya Rabbiin insha Allah jazaa isaanii addunyaa akhiratti isaa kafaluu fi baay'ee jaaladha, baay'ee kabaja. Alhamdulillah, umrii na haa dheeressu Rabbiin. Kanaafiyyuu akkas ture. Namni tokko keessattuu ani nikaa qabaa arginaaniin, intala jaarsa qabdu fiddee, intala nikaa qabdu fiddee, intala maali, yaa Rabbii kiyyaa, wallaahi aziim bakka akkam jedhee isinitti himu, akka tokko akka abbadanii nikaa qabaachuu kiyya bakka illee hin dubbanne. Yeroo sani bakka matama gadi qabadhee cal'ise. Haa ta'u garuu kuni hundi keessa darbee abdii kutadhee abbaa kiyyallee fiduu hin danda'u, waggaa meeqa Su'uudii keessa taa'ee maal jedhee natti dhaga'ame. Kira Rabbii, Rabbiin gaafa ofii fedhe, ila gaafa umraa 53,000 fidanii aabboo kiyya fida jedheetiin hin karoorfadhe. Gaafa umraa 30,000 fidanis hin taane, ta Rabbii malee. Rabbiin immoo gaafa umraan 175,000 80 fidinaan jedhe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, nin fide. Kan galanni Rabbiif haa ga'u. Rabbii gaditti immoo ustaazota tiyya lamaan, Ustaaz Xaayir Galatoo fi Ustaaz Mubaarakiin hanaa galatoomanii. Sanii gaditti immoo sanumaan durattu, ustaazota san durattu, ijoollee lama Foozii fi Bashaadduu yoomiyyuu hin dagadhu. Obboleewwan kiyya ka'aa kiraati yoomuu hin dagadhu, haa galatoomanii. Akkasumatti wallaahi obboleewwan kiyya ka hojii dhaladhe, si faana jirraa, si hojii jirraa, haga humni keenya danda'u jedhanii na bira dhaabbatanii kan waliin dhaladhe. Yeroo tokko tokko beetanii, wallaahi yeroo obboleewwan isin wajji dhalattanii qabaatu baatanis qabaatanis, abshir ayizuu si bira jirra jedhanii haamilee namatti horanii, haamileen namatti horama. Ani wallaahi aziim hatta yoo inni jedhee baqa abdii kutadhee maal jedhee, abshir naan jedhan, si hojii jirra, yoo galte rakkoon qabu, si gargaara, waan fete nu biratti hin rakkattu yoo naan jedhan bara ofi ta'u ofiitti foomaan qaban. Garuu yeroo san wallaahi haamileen natti horatu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Keessattuu an obboleewwan dhiiraa lama qaba. Lamaanuu anaaf gaachana, ija mirgaa fi ija bitaati. Obboleewwan durballee, obboleewwan dhiirallee, baqa ijoollee teenna, wallaahi ijoollee aayyoon tiyya deette, Rabbiin insha Allah umriin haa dheeressu. Durba lama qofatu hin heerumini baay'isawwee, sanillee Rabbiin hiree haa fiduufi. Yeroo kufee, yeroo kaan jedhee, osoo waan fedhe ta'e, wallaahi aziim biyyuma ta'anii akka waan asitti na hojii jiraatanii na hojii jiraatanii, baqa ayisush abshir Waa hundarrattuu akka waan bar ofii na bira jiraatanii waan naa godhanii. Bakka yeroo sana wallaahi ani keessi kiyya, hamileen kiyya na gammada jechaadha. Alhamdulillah jedha yeroo tokko tokko, baga Rabbiin obboleewwan naa kenne. Maaliif akkana jedhuu danda'e beektanii? Haati namallee haadha namaan taatu. Haga feete kaddamtee, haga feete wajji jiraatte immoo dhiisi, araba dhiisi. Kennayyuu jechaa ka abashaa. Wallaahi an nama meeqa bira taa'ee arge, ila kottee xurii kottee haadha keetii siin ga'ani. Ani aslani ayyuu tiyya homattuu likku, wallaahi an ayyuu fi abboo kiyya homattuu isaanii likku. Inshaallah osoo wanni fedhe gale, waan fedhe yoo gale, iddoo haadhaaf abbaa kiyyaa naan bu'anii jechaadha. Waanuma fedhe haa ta'u. Kanaafuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbiin haadhaaf abbaa kiyya umriin haa dheeressu. Rabbiin immootu nama ayyoo tiyyallee umraa fi hajji, abboo kiyyallee hajji deebisee ayyoo tiyyallee umraa fidu haa godhu. Maaliif jennaan, bara Itoophiyaa keessa iyyuu teettanii fiduu hin dandeettanii. Yoo Rabbiin riskii isinii kenne, yoo wanti isin dalagen barakaa keessa Rabbiin kaa'e, Itoophiyaa mataatanii fiduu hin dandeettan. Haadha keessan, abbaa keessan biyyuma taatanii jechaadha. Maaliif jennaanini, namni tokko jechaadha, namni tokko bakka fedhe yoo ta'e fiduu hin danda'a, biyya ta'ee, biyya ambaa ta'ee, bakka fedhe ta'ee, bakka fedhe ta'ee akkasii. Wallaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin, alhamdulillah summa alhamdulillah. An gammachuu yoo duraa haga abboon kiyya galanii akkam ta'anii, xayyaarri kun nagaan galchaa, nagaa warra bira gayanii, yaani nama guddaa ta'anii, gara umuriin isaanii gara 60 ol, I think 70 seenuu baatan, 60 wayi, nama guddaa ta'anii, bakka abboon kiyyaa maalii, wallaahi sammuun kiyya bakka akkana na cinqama, hatta hirriba seeraan rafu. Gaafa abboon kiyya xayyaara koranii, bakka alhamdulillah deemanii gadi Itoophiyaa jiran, wallaahi abboon kiyya dhufanii hirriba bareedaa, ani hirriba bareedaa jiruu kiyya irratti karafee, gaafa aabboo kiyya fidee aabboon kiyya beetii argan, wallaahi aziim ufa gaaf saniiti baqa yani jiruu addunyaa gammachuu addaa takka keessa jiraadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gaafa immoo aabboon kiyya umraa ofii geessanii nagahan maatii ofiititti galanii, nagahan maatii ofiitti wal ga'anii, alhamdulillah. Har'a an sammuun kiyya yaada jedhamu akka ijoollee daa'imatti deebi'e, wala yaada, wala minixxisiyyoo, wala cinqii hin qabu jechaadha. Wallahi sammuun kiyya irra qulqulluu akka daa'imaa tokkotti na deebi'e. Gammachuun keessa kiyya jiru immoo alhamdulillah, alhamdulillah summa alhamdulillah. Rabbiif galanni haa ga'u, narraan fudhatini, dacha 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 naa dabalu. Akkasi jechaadha. Maaliif isinin jedhee, maaliif fakkeenya fudhee nama kana, manguddoo kana? Ba'di usri yusra, rakkoo booda yeroo hunda, wallaahi aziim, bal'ootu jira. Yeroo hunda rakkoo booda Rabbiin bal'oo fiduun isaan oolu. Abbaa fedhe haa ta'u. Ni rakkataa, ni rakkataa, ni rakkataa. Gaafa tokko immoo keessaa ni baha jechaadha. Abdii kutuun hin barbaachisu. Namni ilmi namaa abdii kutuun abadan hin barbaachisu. Never ever.